Ahmad Faannoo waan inni godhaa jiru anaa miti Oromoon miidiyaa kanarra jiru ragaa ba'a. Uummata Oromoo maal jettan isin? Dhugaadha moo soba Oromoo? Anatu sobaa jira moo OMN'dha? Abiyyiin Ahmad Faannoo wajjin hojjechaa jira sa'a kanatti. Waraana adda bilisummaa Oromootii hundaa'uun Faannoo wajjin hojjechuudhaaf karoora qabu. Difeensii godhaa jiran Faannoo irraa. Mucaa salaaletti du'e dhaqii dhageeffadha boo. Dhaqii ibsa waraanni adda bilisummaa Oromoo baasee dhaga'i isin mataan keessa yoo hin dalayne rakkina keessanii. Dhaqaatiniin ibsa waraanni adda bilisummaa Oromoo baasee mucaa salaalee gorra'amee irratti ilaali. Dhiiga mucaa baasuu dhiisanii Abiyyiitu kana godhe jira. Maal jechuudha ree uummanni Oromoo burjaajii keessa galaa jechuudha. Inta shwishata. Xiyyeeffannaan uummanni Faannoo irra godhaa ture jalaa fashalaya. Duuba yoo Abiyyiin godhe maal goona falli kenna maali ta'e uummanni xilaata isaa injifachuu hin dadhabne Oromoo isin. Wallahi Oromooti yasitti hima ati xilaata kee injifachuu hin dadhabne warri akka xilaata kee ati injifanne si dura dhaabate warrumaan maqaa hin taane wal dura dhaabataa jiru kana. Oromoon Faannoo akkuma Kadiir Martuu kaleessa gabbee miidiyaa irratti dubbate san fincaan qofaan hin injifata jedhe Kadiir Martuu goota haati teette ka onneen isaa sabummaadhaan guuttamte ka onneen isaa gootummaa Oromootiin dhaalamte Kadiir Martuu jechuu warra Faannoo isin jettanii maqaa ol kaaftan kana fincaan keenna qofatti fincoofnee ni injifanna jee. Faktiin jiru kana haati Oromoo qabeenyi haadha Oromoo manni haadha Oromoo sababa waraana adda bilisummaa Oromootiin Oromiyaa keessa gubachaa jira. Arsiin duraan nagaa qabdi. Akka gaafa ABO'n Arsii seeneeti xareetaan booyaa jirti. Colleen booyaa jirti. Duraan ummanni collee ummanni Arsii xareetaa nagayaan bahee gala. Rakkoon takka hin jiru. Arsii fi Baalee addaan citti abboo. Maal jetta abboo? Mee namni Arsii fi Baalee addaan hin cinne jettu har'a kootu na dura dhaabbadhu. Ummanni keenya xareetaa gammoojjii xareetaa gobeessarraa kaastanii hanga laga biduu baalaatitti duraan ashaakiltii keessan firaafiree keessan achirraa kaastanii Baalee roobee fiddanii agaafraa fiddanii firaafiree keessan achitti gurgurataan turre har'a sababa waraana adda bilisummaa Oromootiin Arsii Baalee addaan hin cinne kana quban qabdu ati yaa kamataan si doode ummanni Arsii ABO qabattanii nutti dhuftan jedhanii ummata Baaleetiif Arsii addaan hin kunneesin. Sababa waraana adda bilisummaa Oromootii miti kuni kata'e waraana adda bilisummaa Oromoo irraa bu'aa maalii buufanne haati teennarra xareetaa keessatti sababa waraa kanaatiin midhaan isii jalaa gubataa jira ilmi isii jalaa ajjeefamaa jira yookaan mootummaadhaan yookaan waraana adda bilisummaa Oromootiin ABO yoo barbaade ati mootummaa deeggarta jedhee ajjeesa mootummaan ammoo ABO qallabta jedhee ajjeesa har'a waan si ajaa'ibu yaa ummata Oromoo dhagaa waan ajaa'ibaa isinitti maarra ummanni keenya Arsii ujoolleen xareetaa ujoolleen gobeessaa biduu baalaa irraa kaasee OMN waan hin beekne gadi oofa propaganda dhugaa sitti maani lafa kaleessa OMN maxxanse kana miilaan keessa deemee beeka biduu baalaa miilaan keessa bahee beeka xareetaa miilaan keessa jiraadhee beeka maatiin keenya akka jiruun gobeessa kana keessa jira xareetaa keessa jira gammoojjiin kun marti nama kenna maaltu ta'e dhageettanii beektanii ummanni biduu baalaa karra jarri irra OMN gabaasu kuni OMN waan takka hin beekne gabaasu kuni duraan ashaakiltii isaanii biduu baalaa irraa kaasanii agaafratti gurguratan. Agaafrarraa roobetti gurguratan. Burtukaana isaanii, muuzii isaanii, maangoo isaanii har'a ummata kana ABO'tu isin keessa jira. Osoo wanni fedhe ta'e gara Baaleen deemtan jedhanii addaan kutan. Dhugaadha moo soba? Barreessaa ijoolleen xareetaa. Ijoolleen Arsii barreessaa. Arsii Baalee addaan hin cinne. Addaan isin hin kunne. Sababa addaan cittaniif hin beektanii isin. Waraana adda bilisummaa Oromooti. Ummata duraan boonee agaafraa dirasii ashaakiltii isaa fe'atee wallahi lazim akka gaafa waan kana dhagayeeti ibiddi naqqabate funyaaniin na haa ba'u abboo bilisummaan isin na bilisoomsitan bilisummaa maalii dhukkuba nutti gannaytanii dhukkuba ummanni keenya har'a ashaakiltiin isaa lagashamaa jira shankoorri isaa lagabbataa jira burtukaanni isaa lagabbataa jira ummata biduu baalaa kana ummanni kun achii ka'ee xareetaa dhufuu karaa naga fagaatu karaan faallaa siqaayii ummanni kun keessa jiru rabbummaan haa dubbatu. Isin ummata garanaati dubbattanii akka gaafa ABO warri ufiin jedhu kun asiin Arsii gaseensisaniiti ummanni Arsiitiif Baalee addaan cite lubbuudhaaf ummanni tokko achii waabee asiin cee ummanni Arsii lubbuudhaaf mootummaan seeraan waraana achirra madee gama Arsii kanarraa yoo ati dhufte gizema sanii dhamta yookaan ati ABO wajjiin harka qabsa qabde dhahanii gama si deebisan Allahu akbar yaa rabbii kiyya ati argi dalagaa ABO kana laalaa jiran wanti kuni soba yoo jette kootu na mormiga kootu na mormi ati mee dhugumatti dhiira Arsiif Baalee addaan hin cinne jedhii kootu na mormi kijibdu ABO jettee lafa dhiitta siqaayii ummanni keessa jiru ummanni addaan citee maalummaa isaa ummanni wallaalee ati har'a dhuftee ABO di jazba ummata gizee kamuun damma inesi har'a ummanni xareetaa booyaa jira kamaal goota duuba
Abaa'oon bariyoota illee dhufee rakkoo kaasee achii deema. Gaafa dhufe mootummaan ibiddatti qaba. Mucaa keettu abaa'oo dheedhee ibiddatti qaba. Mucaa isaa ajjeesaa jira bara. Asiin asaa gada basaasaa keessatti mikinaata maaliitiif ijoollee abbaa tokko irraa manni meeqa akka gubate. Sangaa meeqa OMN no akka ta'e OMN bizinasa bichaadha. Rakkinna uummataa takkaaf dubbachaa hin jiru isinitti himaa faaktii uummanni arsee jaalattu nagaa kee eeggadhu jibbitu ammoo kararra teettee bootta. Wallahi waqasaman billahi tana si himuu dhufe narra laayiviin seenu anin beektanini ani laayiviin seenu an breaking newsii odeeffannoo gaggabaabaa si gabaabsa nus been guyyaa dhalatte duute ummanni keenya siqaayii ummanni keenya keessa jiru arsii fi baaleetu addaan cite tatana caalteen jirti abboo dhagayi oromoon kutaa 11 ummanni arsiitii fi baalee addaan cite duraan arsii baale tokko akkana wal keessa turre ummanni arsii kuni ummanni biduu baala karra OMN qoroqondaa waan takkan beeyne gabaasu kuni ummataan keessa bayeetiin hin deemu xareetaan isin har'a himtan kuni ummataan keessa jiraadhe ummanni biduu baala isin himtan kuni gammoojjiin kun sararri kun akkanuma qabatee haga asiin gaasaraan ba'utti agaafra irratti firaafira isaa gurgurata burtukaana isaa gurgurata shankoora isaa gurgurata har'a muuziin isaa lagashamaa jirti burtukaanni isaa lagashamaa jira abaa'oon isin keessa seenee gama agaafraatti meeshaa keessan hin gurgurattan baalee roobeetitti shaakiltii keessan hin gurgurattan jedhaniini addaan cite ummanni addaan cite ummata walitti dhalate walit soddoome afaanii fudhatee wan nyaatu sababa abaa'oo jettan kana ummanni keenya addaan cite waraana kana deeggaru ummataan isaa rabbii wajjii wal loluudha azaaba galuudhaayu dhugaa isinitti hima ummanni hin dammaqa nuti waa malee miti ka gubachaa jiru isinitti hima jireenya ummanni keessa ati argaan jirtu ummata salaalee laali waan biraa dhiisi waan biraatti dhiisi waa'ee callee xareetaa OMN kaleessa propagaandaa ofusan dhiisi ummatuma salaalee kana laali ummatuma salaalee haati salaalee ijoollee 8 jalaa fitanii rasaasa akkanatti rabbee kanarra ganna dhaabanii na ajjeesi jedheeni yennaan haadhati jedhee narraa ol deebisette maaliif ta'e kun sababa waraanni hidhate naannoo san tureefi bara mootummaa waraana adda bilisummaa Oromoo faannoo isin jettan kana akkanatti daqiiqaa takkatti alanshee raayyaan ittisa biyyaa poolisiin Oromiyaa liyyuu hayliin Oromiyaa akkanatti lulluuqattee ila daqiiqaa takkatti faannoo isin jettan kana gootee salaalee keessaa baasuu dandeessi bara akka kun hin taane gufuu ka itti ta'e waraanuma adda bilisummaa Oromoo isin jettan kana waraana kana mootummaan hoggansa isaa garasi bobbaasu abaa'oon kun qophaa'eetuma dirgimitti godha dafaxaa maarreen qaxaqqatee waraana mootummaa hoggansa mootummaan ajjeesa ummanni shabbara gaafa kan mootummaan maal godhare waraana kana dhiise ummata nagaa isintu waraana kana qallabadee ummata dararus seen mootummaa yoo darareeyyuu mootummaan gama kamittuyyuu haqa qabaa jechuun lubbuun hoggansa meeqa tuubate indee deeggantuma tana bar wacaale keessatti shawaa keessatti nama 50 bakka takkatti daqiiqaa takkatti fixe waraana adda bilisummaa Oromoo hoggansa mootummaa daqiiqaa muraasa keessatti nama 50 bakka takkatti cal godhe hoggansa nagaya buusuudhaaf waraana amma shiftaa kana ittisuudhaaf deemu abaa'oo bu'aan isaa kana Oromoo imimmaan salaalee never ever qooruu hin danda'u arsiin ummanni arsii dhagaa salphinna ilmi namaa salphatu salphattanii argitanii jirta ummanni harargee nagaa qaba ummanni jimmaa nagaa qaba ummanni baalee nagaa qaba isin kophatti ummanni shawaatii fi ummanni wallaggaa Oromoo bilisoomsuudhaaf bilisoomsitan illee waggaa 6 guutuun aarsaa isin kafaltan buqqaatii isin buqqaatan mee waan biraa isiniin hin jedhu namni Oromoo taatee sammuun kee kun dalagu haadhuma salaalee keessa teettee bakka barbaaddan nu geessaa nuti garadai nu dhabne mootummaa hoodhu kunoo lubbuu teennallee si kennine qabeenyallee qabnu manillee nurraa gubate salphanne bakka barbaadde nu fiti koottu nu fuudhi jedhu manne abbo kana barbaadda kun si kibiriidha Oromoo kun isiif kabajaadha qabeenya keetirraa baate dubartiin tee ilmeen tee si jalatti sababa waraanaatiin dugudeedamte haati tee si bira duute waraana adda bilisummaa Oromoo walashi homa takka ummata kanaan goone gara fuulduraatti illee homaan godhuuf kanarratti gaafa ummanni Oromoo ka'e barattoonni Oromoo yuunivarsiitii keessaa dammayxee kaate ummanni Oromoo tokkummaadhaan ka'ee faannoo qaxaqqanna jedhu abaa'oon dhufee maal godhe kaashawaa keessatti ummata fixaa jiru abiyyiidha ummata salaalee basma'an jedhee kaqalee mootummaadhe abaa'oo zamana kana waan hin isaatu namaan galu gaddi ummataa ittiin dhagaamu abaa'oo zamana kana rakkinni ummanni keessa jiru ittiin dhagaamu abaa'oo zamana kana walumaa galatti wanni takka ittiin furmaata ummata salaalee furmaata takka qabdan ummata arsii furmaata takka qabdan yookaan mootummaa ta'u yookaan abiyyii yookaan jalmarroo ta'u
ka irra sii caalu filachuu qofa amma carraan ati qabdu waa'ee bilisummaa Oromoo bilisoomsinaa maarree bilisoomsinaa san dhiisi salphattee namaa gadi taata malee bilisummaan ati Oromoo fiddu hin jiru kana sitti maan tokko kana lammaffaa irratti carraan isin qabdan takkaaf takka qofa filannoo dhiyeessuudha filannoo kana keessaa tokko filadha yookaan Jaalmarroo filadha ujoollee teessan guuradhaa qawwee qabadhaa Jaalmarroo wajjin abiyyiin taggala lakki nuti maatii qabna daa'ima qabna dubartii qabna mootummaan ala jiraachuu hin dandeenyu yoo ka jettan taate waraana adda bilisummaa dhufee qe'ee keessan keessatti ibidda qabsiisaa jiru kana nagaa keenyallee eeguu hin dandeenye dubartii teenya eeguu hin dandeenye qabeenya keenya eeguu hin dandeenye meeshaa keessan guuradhaa rabbii jedhaa qe'ee keenyarraa deema yookaan ammoo meeshaa keessan lafa kaayaan waliin akka nama nagaatti jiraadhaa jedhaa waraana adda bilisummaa Oromoo wajjin sabsabaa geggeessa duuti isinirraa naftu akka marattu abaa walleen isin hin dhiisu sinuma ajjeesa namni nama ajjeesaa jiru abiyyi qofa siyaa Oromoon abaa'oon kilmaa takkaayyuu sin dubbachiisu oguma biyyi kanaayyuu jechuun asi ajjeesuudhaaf waan dalagamaa jiru bareechinee beekna waan ta'eef gatii kanaaf jecha abbaan du'e haa du'u malee yoo cakkantanii gaafii kana waraana adda bilisummaa Oromootiin dhiyeessine yaa harmee salaalee mootummaan guyyaa sadi caalaa ummanni guyyaa sadi caalaa hiriira sii ba'uu hin danda'u. Ummanni guyyaa sadi caalaa viidiyoo kee Facebook irra oofuu hin danda'u. Yaa haadha too, yaa harmee too, yaa maarree too guyyaa sadi qofa. Kunoo laale haadha salaalee deengadda bu'aa turte tana kophatti hafte. Kophatti hafte ka kunoo laa. Kunoo maaltu qaayisii godhaa jiram dhagaa keessa rafaarti. Osoo qabeenya qabdu, osoo mana qabdu sababa waraana kanaatiin dhagaa keessa rafaarti bara manaa baatee ilmoon isii guutuun jalaa dhumatte machal. Ujoolleen isii guutuun dhumte kophatti hafte. Kophaa sanitti mana isii jiraachuu hin dandeessu. Waan nyaattu waan dhuydu hin qabdu. Osoo har'a akka Oromootitti qarqaarsa salaalee goonee mallaqa walii qabnee uummata kanaa qarqaarru jennee amma kaane karaan ittiin qarqaarsa kana geessituuf hin jiru. Asiin faannoo, asiin abaa'oo, asiin mootummaa, asiin maarree siin jaan. Uummanni kun dhagaa keessatti hafeera. Kun bilisummaadha. Abaa'oon furmaata uummata kanaa fiduu qabu sila osoo uummata kanaaf itti dhagaame abaa'oon osoo dhugaa uummata kanaa qabsaa'e uummata kana keessaa bahee ofii isaatii deema ture. Oluma ka'ee uummata kana keessaa bahee ofii isaatii deema ture. Maaf kanan godinaa dhugama quuqama saba kanaa qabdani. Arsiif baalee adda cite. Salaalee galgalaa ganama ilmoo qabdu zarii isii guutuun dhumte. Kadheen gadda ammoo basma'an jedhanii mormarra dhaabatanii akka hoolaatitti namni ilma namaa basma'an jedhee qaluun jirwan. Bismillah jettanii ka isin qaltan maali jedhan. Waan nyaatamuu bar sangaa haa ta'u, hoolaa haa ta'u, re'ee haa ta'u. Ilma namaa basma'an jedhamee qalamuu addunyaa irratti argineen beeku. Abaa'oon isa kanarratti faannoon wajjin dhaabbatee faannoo irratti ibsa baasee abaa'oon faannoo morma jennee osoo eeynu faannoo irraa mormate jechuudha obboleessa kiyya. Siqaa himaan ati jirtu quban qabu inni. Quban qaban isaan. Abaa'oon amma jiru kuni ani abaa'oo akkamii akka ta'e naan galu. Abaa'oo sabaatii abaa'oo biraati I don't know. I don't know san rabbitu beeka. Wallaahi rabbii guddatu beeka rakkinna uummanni keenya keessa jiru kana. Walumaa galatti yaa uummata Arsii. Qabeenyi kiyya gubatee lafti tiyya gubattee hin jedhin. Wallaahi ati rakkoo si keessa jiru ofirraa dhaabuu hin dandeessa uummanni Arsii. Abaa'oodhaa gaafii tana qofa dhiyeessa. Yoo nu keessa teettee ijoollee teenna qabeenya keenya midhaan keenya nu eeguu hin dandeenye maqaa keetiin maqaa abaa'oo shalee nyaachiftaniitiin akka lubbuun teenna hin banne si gaafanna. Yoo dandeesseetti ka waraana mootummaan nu bobbaasu nurraa ittisuu hin danda'in nuti mootummaan ala gara jiraannu hin qabnu. Nuti dubartoota qabna. Nuti maatii qabna. Manguddoo qabna gara deemnu hin qabnu isin ammoo deemuu dandeessanii. Rabbii jedhaa nurraa deemaa jaani. Yoo ammoo ijoolleen abaa'oo keessa jiran kun ijoollee keessan taate ilma ofii dhaltan taate ilma kiyya meeshaa kee lafa kaa'i. Meeshaan ati ittiin bilisa nabaaftu hin jiru. Meeshaan kee kun meeshaa mootummaa caalee mootummaa san ittisuu hin danda'u. Kophatti ammoo ani asiin kutaan Arsii xareetaa fi colleen biduun baalaa qofti Oromoo bilisoomsuu hin danda'u. Biduu baalaa kuni maali beektanii? Biduu baalaa amma jarri jiran kuni maali beektanii? Biyya takkaa makiinaa argitee hin beekne bara. Maal jettanii? Bakkee waraanni adda bilisummaa amma keessa taa'ee uummanni keenya Arsii baalee addaan citu kuni uummanni naannoo sadii makiinaan adiidhaa gurraacha televijiin lakkam jira maalii kanan beekan. Ijoollee biyya ambaa deemtee Su'uudii haa ta'u biyya baqaa garaagaraa keessa deemtee yoo ta'e malee uummanni amma naannoo abaa'oon keessatti OMN kun wayita waa barreessuun saalfatu beektanii. Biduu baalaa keessa jira abaa'oon jechuun sheemii guddaadha beeka. Salphinna guddaadha. Biyya makiinaa uummanni takkaa makiinaan akkam jira. Osoo akkuma carraa magaala maxareetaa yookaan magaala magaafaraa magaalaa roobee ol baasanii uummata dhaabatee akkana kararratti hafu. Maaluma kun jedhee jechuudha. Uummata akkanaa keessa jira abaa'oon amma kun Oromoo bilisoomsuudha. Maal gootan biduu baalaati uummata saqaayyaa hojii dhaytanii. Biduu baalaa gaara san jaldeessa malee maaltu jira?
Ani bar biduu baalaa keessa deemee beeka bar. Gowwaa namaan jedha ka waan takka hin beekne kolkoleen bututtuun hudduu fiituu dhiqattee hin beekne jala deemtee komantii barreessite. Kolkoloo waan takka hin beekne bar. Nuti lafa OMN barreessu kana bar miilaan keessa deemne bar. Abaa'oon silaa bakka kana jiraachuun qabu ture. Abaa'oon abiyyi aangorraa kaasuu barbaadu ummata takkaa makiinaa miti. Waanuma magaalaa keessa dhaabbatu kana argee hin beekne. Ummata hooliyaa fi re'ee isaa tiifatu qotee bulaa akkanaa keessa dhaqanii Oromoo bilisa baafna jechuun kuni sheemii guddaadha. Sheemii guddaadha. Oromoo bilisoomsuu yoo dandeessan ammoo Finfinnee kana keessa ta'uu qaba. Dhiibbaan ka godhamu handhuurarraa malee jalaayyii miti. Achitti ka dararamaa jiru qotee bulaadha. Mootummaan ummata san qubaayyuun qabu. Qubaayyuun qabu. Garuu OMN bakkuma inni oduu kana fiduun na ajaa'ibaan. Biduu baalaa dirasii waraana adda bilisummaa Oromoo gammoojjii san keessa jira jechuun akka abaa'oo waa'ee bilisummaa minaamin isin jettanii kanarra hin jirre isinitti argisiise. Dararaa ummataattuu babal'achaa jira malee. Kanaafi ani ummata Oromoo amma booda isiniin boo'u dhageeffadha. Dhageeffadha. Waan takkatti siidhama yaa Arsii. Ijoolleen teenna Arsii xareeta collee dhagaa jirtanii. Filannoon keessan tokkocha isinii haa ta'u. Isin yoo jabaattanii taaggaltan waraana kana of keessaa baasuu hin dandeessa. Wallaahi yookaan kijiba propagaandaa OMN dhufee maxxansu. Wallaahi furmaata takka isiniin fidu isinii kakadha. Maqaa rabbiitiin si kakadha. Wallaahi billaahi. Yoo ilmi kee lubbuu dhabe malee. Yoo jaartiin teessi jala gudeedamte malee. Yoo manni kee qabeenyi kee midhaan kee ati galfataa jirtu dhufee mootummaa ta'ii jara ta'ii biddatti qaban malee. Wallaahi maqaa rabbiitiin si kakadha. Hin bilisoomtanii garuu jireenya namaa keessaa ba'aa jirta. Kana ka isinirra fide ammoo waraana adda bilisummaa Oromoo shanee mootummaan jedhu kana naannoo san jiraachuu. Takkaa kutaa Oromiyaa keessa waggaa 6 kan amma Baalee ilaalame. Waraana adda bilisummaa Oromoo jedhee mootummaan nama tokko hin doddorsisa. Shakkiidhaan nama Oromummaa.